Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya televezyiinii Itoophiyaa irraa oduuwwan sa'aatii kanaa waliin Antaaddasa Tarrafatii nu wajjin tura. Ministeerri Muummee Abiy Ahmed Jibuutiitti imaluudhaan waltajjii marii hariiroo Somaalee fi Somaaleelaand irratti gaggeeffame gidduutti argaman. Ministeerri Muummee Abiy Ahmed dabalatee afyaa'in mana maree federeeshinii, ministeerri nageenyaa fi ministeerri maallaqaa gara Jibuutiitti imalaniiru. Somaaleelaand biyya of dandeesse ta'uu labsitee beekamtii biyyoota addunyaa gaafachaa jirtu yoo ta'u, mootummaan federaalaa Somaalii garuu Somaaliilaandiif beekamtii dhorkachuun ni yaadatama. Waltajjii marii hariiroo Somaalee fi Somaaleelaand gidduutti gaggeeffame irratti ministeerri muummee Abiy Ahmed gaanfa Afrikaatti nageenyaa fi araara buusuun hundee tokkummaa naannichaa akka ta'e ibsaniiru. Waltajjicha irratti Dr. Abiy haasaa taasisaniin tumsii fi nageenyi hojiirra yoo oole naannichi qabeenya misoomuu danda'u qaba waan ta'eef tumsaa walii gochuun barbaachisaadha jedhanii jiru. Ministeerri muummee Abiy Ahmed Jibuutiittis biqiltuu dhaabuun isaanii eerameera. Sudaan sanada waliigaltee marii biyyoota sadanii mariisuu danda'u akka qopheessitu itti gaafatamummaan kennameefi. Marii hidha haaromsaa biyyoota sadeeniin har'as itti fufee gaggeeffamee ooluusaa ministeerri bishaan jallisii fi anniisaa Injiinar Silashii Baqqala himaniiru. Mariin osoo hin goolabamne as gaheen kun akka xumura argatuuf Sudaan biyyoota sadanuu waan araarsuu danda'u sanada waliigaltee akka qopheessitu biyyoonni sadanuu waliigalaniiru. Biyyoonni sadanuu haala guutinsa bishaan isaa jalqabaa fi haala bishaan itti gallakkifamu irratti duraan waliigaluu yoo dadhaban gara waliigalteetti dhufuuf viidiyoo konferensiidhaan guyyoota 4 darbaniif mari'ataniiru. Mariin guyyaa har'aa gaggeeffames yeroo gannaa bishaan guutamuu qabu, hongee fi gogiinsi yeroo gabaabaa fi dheeraa yoo mudate bishaan akkamitti guutama kan jedhuu fi haala bishaan itti gallakkifamu irratti mari'ataniiru. Kana milkeessuuf biyyoonni sadanuu Sudaan akka sanada waliigaltee qopheessitu waliigalaniiru. Guyyaa boruus mariin kun kan itti fufu yoo ta'u, marii hangammaatiin qabxii muraasa irraa kan hafe qabxii hedduu irratti waliigaluu isaanii tajaajilli oduu Itoophiyaa gabaaseera. Rakkoon kan jiru Itoophiyaa fi Sudaan gidduu hanga bishaan guutinsa hidhichaa qabamu irratti yoo ta'u, Sudaan gama isheetiin hidhi Itoophiyaa yeroo guutamuu fi bishaan gallakkifamu hidhi Sudaan qabdu lamaan karaa miidhamuu hin dandeenyeen yoo ta'e waliigaluudhaaf qophii ta'uu ishee ibsiteetti. Hojii dippiloomaasii Itoophiyaan hojjechaa jirtu akka hin milkoofneef ololli sobaa Masriin hojjechaa jirtu dhageettii qabdu hir'isaa kan jiru ta'uu Ambaasaadar Ibrahim Idris himan. Gara fuulduraattis Itoophiyaan walitti dhufeenya gamtaa biyyoota Arabaa waliin eegalte cimsitee itti fufuu qabdis jedhaniiru Ambaasaadar Ibrahim. Kanaan dura Itoophiyaan diina Arabootaa akka taatetti hojiin ololaa Masriin hojjechaa turte akka hin milkoofnes himaniiru. Gibsoonni Itoophiyaan akka diina Arabootaa fi Islaamotaa taatetti ilaalcha dogoggoraa babal'isaa akka turan hubadheen jira. Garuu ilaalchi kun dogoggoradha. Sobadhas tokkoffaa Itoophiyaan Naayilii waliin wal qabsiistee ilaalchi isheen qabdu ifaadha. Lammaffaan immoo Itoophiyaan biyya Islaamaa fi Kiristaanaa waan taateef kanaaf gama amantiitiin biyya biroo irratti diina ta'uu hin dandeessu. Kanaan dura Ijiptii hojii dippiloomaasii Itoophiyaan biyyoota biroo waliin taasistu akka hin milkoofneef hojjechaa kan turte ta'us amma Masriin milkaa'uu hin dandeenye jedhan Ambaasaadar Ibrahim. ወደዚህ መምጣታቸው አንዱ ምክንያት ኢትዮጵያ የምታደርገውም ተመሳሳይ የሆነ የዲፕሎማቲክ እርምጃ ገረ መሪት ድፉን ኢሳኒ ተርካንፊ ኢትዮጵያን ገመ ዲፕሎማሲቲን ታሲፍቱ ፕሮፓጋንዳ ኢሳኒ አከ የሚልኮፍኒ ዋን ታሲፊ ዲየኙ መከና ገረ ዋሽንግተን ዴመኒ ቱራኒም ተርካንፊወን ገራገራስ ፍረቻ ቱራኒም amma garuu gara mariitti dhufuun isaanii filannoon jiru Itoophiyaa waliin ta'anii kallattii biyyoonni lamaan fayyadamoo ta'an irratti mari'achuu qofa ta'uusaa waan hubataniifi ኢትዮጵያ የምትጠቀምበት እነሱም የሚጠቀሙበት ስምምነት መድረስ ነው። Dureessi biyya Masrii Itoophiyaa irratti waraanni akka labsamu waamicha taasisan. Biliyooneerri Masrii Naguub Saawaariis fuula tiwutara isaaniitiin waamicha taasisaniin biyyi kamiyyuu akka nu beelessu hin barbaannu jedhaniiru. Itoophiyaan sababa quubsaadhaan dhimma hidha haaromsaa hin deemtu taanaan biyya kam dura nuyi lammiilee Masriitu waraana labsaa jedhaniiru. Biliyooneerri Masrii Naguub Saawaariis nama ifatti waraanni Itoophiyaa irratti akka banamu nama dhaadatan nama daldalaa keessaa isa jalqabaatis jedhameera.
Ergaan isaan barreessan kun deeggartoota isaanii fi hordoftoota isaaniitiif naasuu uumeera jedhameera. Masriin Itoophiyaa irratti ifatti waraana kan labsitu ta'uu yoo hin beekamnes adeemsi amma mul'ataa jiru keessattuu ejjennoon dippiloomaasii irratti oliif gadi jechaa jirtu mallattoo ta'uu akka danda'u ni shakkama. Haa ta'uutii Itoophiyaan ijaarsa hidha laga Abbayyaa kana osoo addaan hin kutiin hojjechaa kan jirtuu fi ejjennoon dippiloomaasii ishee kennanii fudhachuu irratti bu'uureffatee deemu irratti argama. Pirezidaantonni naannolee Itoophiyaa salgan hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa daawwachaa jiru. Ergaa gama mootummaatiin riiformiin akka biyyaatti taasifameen asitti hojiin hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa maalirra akka jiru ilaaluudhaan gama naannolee hundaatiin hojii kana xumursiisuudhaaf kutannoo qaban agarsiisuuf jecha pirezidaantonni naannolee salganii haala pirojektiin biyyaalessaa kun irra jiru daawwachuuf guyyaa har'aa achitti argamaniiru. Qorannoo sa'aatii 24 darbeetti gaggeeffameen namoonni 179 vaayirasii koronaatiin qabamuu ministeerri fayyaa beekse. Sa'aatii 24 darbe keessatti qorannaa samuudaa namoota 4845 hojjetame keessaa namoonni 179 vaayirasichaan yoo qabaman 116 dhiirota 63 ammoo dubartoota jedhan ministeerri fayyaa Dr. Liyaa Taaddasa. Umriin isaanis baatii 2 hanga waggaa 80 keessatti kan argamu ta'uu Dr. Liyaan beeksanii jiru. Itoophiyaa keessatti lakkoofsi namoota vaayirasichaan qabamanis 3,345 gaheera. Guyyaa irraa namoonni 2 ammoo Finfinnee irraa lubbuun yoo darbu namoonni lachuu samuuda reeffaa fudhatameen mirkanaa'eera jedhan Dr. Liyaan. Namoonni 176 lammiilee Itoophiyaa yoo ta'an 3 lammii biyya alaatis jedhameera. Namoota vaayirasichi irratti argame keessaa 111 Finfinnee irraa, 5 naannoo Somaalee irraa, 23 naannoo Amaaraa irraa, 9 naannoo Tigraay irraa, 2 naannoo Kibbaa irraa, 15 naannoo Oromiyaa irraa, 11 naannoo Affaar irraa, 2 magaalaa Dirreedawaa, 1 naannoo Hararii ta'us ibsamee jira. Itoophiyaan hanga ammaattis qorannaa samuudaa namoota 100,000 fi 81,349 gaggeessitee jirti. Hanga ammaattis lubbuun namoota 57 yoo darbu namoonni haaraan 50 ammoo dandamataniiru. Waliigalaan namoonni 545 vaayirasicha irraa yoo fayyan namoonni 30 hordoffii yaala cimaa keessatti argamu. Waliigalaan amma vaayirasichis namoota 2,741 irra kan jiru yoo ta'u, waliigala namoonni hanga ammaatti qabamanii ammoo 3,345 akka ta'es ibsaniiru. Haaluma wal fakkaatu naannoo Oromiyaatti qorannaa sa'aatii 24 darbeen namoota 15 irratti vaayirasiin koronaa argamu biiroon eegumsa fayyaa naannoo Oromiyaa beekseera. Sa'a 24 darbe keessatti qorannaan samuuda namoota 215 yoo gaggeeffamu namoota 15 qabaman keessaa 3 godina Gujii, 2 Sabbataa, 1 Sulultaa, 2 Lagaxaafoo, 7 ammoo Burraayyuu ta'uu biiroon eegumsa fayyaa naannoo Oromiyaa beekseera. Guyyaan dhiiga arjoomtoota addunyaa 17ffaan har'aa kabajame. Waxabajjii 7 waggaa waggaatiin kan kabajamu guyyaan dhiiga arjoomtoota addunyaa bara kana sababa koronaatiin waliin taamee dhiiga gumaachuun kabajamuu baatus dhaadannoo addunyaa keenya dhiiga kennuudhaan fayya qabeessa taasisnu jechuun yaadatamaa jira. Baankiin dhiigaa biyyaalessaa ayyaanicha sababeeffachuudhaan ergaa dabarseen maqaa namoota dhiigni kennamee fi dhibeerraa fayyaniin namoota dhiiga arjooman galateeffatee jira. Sababa koronaatiin hanqinni dhiigaa mudatee ture kan jedhe baankiin dhiiga biyyaalessaa tola ooltonnis ta'ee namoonni lammii isaaniitiif nahanii dhiiga arjooman rakkoo kana hanga tokko furaniiru jedhan. Ministeerri fayyaa Dr. Liyaa Taaddasa gama isaaniitiin namoonni dhiiga arjoomuudhaan lubbuu oolchuuf kennaa gatii guddaa qabu kennitan waan ta'eef galata guddaa isiniif dhiyeessaa jedhaniiru. Dhiiga walitti qabu qorachuu fi dhiigni dhaabbilee fayyaaf yeroodhaan akka ga'u hojii ogeessonni baankii dhiigaa hojjetaa jiranis galateeffatanii jiru. Yeroo weeraraa COVID-19 kanatti yaalamtoota dhiigni barbaachisu yeroon akka argataniif deeggarsa gochaa turan cimsanii akka itti fufan Dr. Liyaan waamicha dabarsaniiru. Paartileen siyaasaa Itoophiyaa fi hooggantoonni magaalaa Finfinnee kutaa bulchiinsaa yakkaa aanaa shanitti kan argamu paarkii Barkumeetti biqiltuu dhaabaniiru.
Paartileen siyaasaa yeroo ammaa kanas ejjennoon isaanii gargar ta'us dhimmoota biyyaa irratti waliin dhaabbachuun eegaluun jalqabbii gaariidhaas jedhamee jira. Paartileen dhaabbii biqiltuu kana irratti hirmaatan Izeemaa, Paartii Sooshaal Dimokiraasii, Paartii Tigraay Dimokiraasii, Adda Bilisummaa Oromoo fi kanneen biroo hirmaataniiru. Itti gaafatamaan paartii badhaadhinaa Finfinnee obbo Tasfaayee Beeljigee, obbo Qajeelaa Mardaasaa itti gaafatamaa dubbii himaa Adda Bilisummaa Oromoo, Yeshua Asasaffaa hojii gaggeessaa paartii Izeemaa, Profeesar Bayyana Pheexroos durataa paartii Sooshaal Dimokiraasii fi kanneen biroo dhaabbii biqiltuu kana irratti argamaniiru. Jalqabbiin ajandaan biyya irratti waliin hirmaachuu biqiltuu dhaabuu kun cimee akka itti fufuu qabus eeramee jira. Paartileen siyaasaa magaalaa Finfinneetti sagantaa ashaaraa magariisaa biqiltuu miiliyoona 7 dhaabuuf karoorfame keessaa tokko ta'us ibsameera. Godina Iluu Abbaa Booraatti biqiloota gosa garaa ganna kana dhaabuudhaaf qophiin xumuramuusaa waajjirri misooma bunaa qonnaaf qabeenya uumamaa godinichaa beeksiseera. Godinichatti dhaabbiin biqiltuu ashaaraa magariisaa aanaa mattuu gandaa Adilee Biseetti eegalamee jira. Gabaasa waajjira dhimmoota kominikeeshinii godina Iluu Abbaa Booraatiif Abaaboo Maammoo. Godina Iluu Abbaa Booraa aanaa mattuu ganda Adilee Biseetti dhaabbiin biqiltuu ashaaraa magariisaa ganna kanaa eegalameera. Jiraattonni dhaabbii biqiltuu ashaaraa magariisaa kana irratti hirmaatan tokko tokko biqiltoonni uumamaaf faayidaa waan qabanii fi dhaabanii akka kunuunsan dubbatu. Biqilli lubbuu keenya waan hunda kan qabate dhala namaatiif biqila. Dhaabuudhaafis itti fufiinsaan akka dhuunfaattis ta'e akka hawaasaattis ta'e dirreewwan garaagaraa jiran karaa mana amantaas haa ta'u karaa kamiin iyyuu haa ta'u dhaabbuu fi amileen keenya gara fuulduraatti itti fufaadha jechuudha. Bakka bakka inni itti dhaabbate inkibikaabeedhaan akka gaariidhaan akka ilaalcha nama ilaalluun ilaallee eeguun nurra jira. Itti aanaa itti gaafatamaa waajjira misooma bunaa qonnaa fi qabeenya uumamaa obbo Shifaa Xaahir godinichatti bara kana biqiltoonni gosa garaagaraa akka dhaabaman himaniiru. Muduraa adda addaa fayyadamuu keessatti kan akka paapaayaa, maangoo, avokaadoo fi kan kana fakkaatan irratti xiyyeeffannoo guddaan ispeeshaalii anaanaasii irratti xiyyeeffannoon guddaan itti kennamee qorannoo qonnaa naannoo keenya jiranis wajjinis karaa qindoomina qabuun wanti nuti hojjetaa jiru. Bulchaan godina Iluu Abbaa Boor Injiinar Girmaa Raggaasaa gama isaaniitiin hubannoo hawaasni dhaabbii fi kunuunsa biqiltuu irratti qabu cimsuudhaan hojii bara kanaa karoorfamee caalmaan milkeessuuf akka hojjetamu dubbatu. Uummanni kun bosona akka lubbuu isaatti waan laaluuf waliin jireenyaa keessatti iddoo guddaa waan kennuuf qofadha kan inni qabatee ammatee taa'eeru. Isa kana fudhannee akkamittiin iddoo biraatti babal'isuu dandeenya kan jedhamu muuxannoon of danda'e qindaa'uu akka inni qabu qaamna gatii ta'ee fi isa kana irratti xiyyeeffannee hojjennee warra kaaniif isa darbuu qaba kan jedhu qabna. Godinichatti hojii ganna kana raawwatamuun uwwisni bosonaa 40% irra ture gara 45tti akka guddatu ragaan waajjira misooma bunaa qonnaa fi qabeenya uumamaa godinicharraa argame ni mul'isa. Gabaasni kan waajjira dhimmoota kominikeeshinii godina Iluu Abbaa Booraati. Tatamsa'ina dhibee vaayirasii koronaa babal'achaa dhufe hir'isuudhaaf abbootiin amantaa, abbootiin gadaa, haadholiin siiqee fi ogeeyyonni fayyaa magaalaa Boqojjii guyyaa gabaa magaalichaa keessa naanna'uudhaan hawaasaaf hubannoo kennan. Aliyyi Daddafoo dabalata qaba. Magaalaa Boqojjiitti abbootiin amantaa, abbootiin gadaa, haadholii siinqee fi ogeeyyonni fayyaa magaalichaa tatamsa'iinsa vaayirasii koronaa hawaasa keessatti babal'ataa dhufee fi of eeggannoo hawaasaa cimsuudhaa fi sochii dadammaqiinsaatii fi hubannoo uumuu guyyaa magaalaa Boqojjii gabaan itti walgeettutti magaalaa keessa naanna'uudhaan hubannoo hawaasaa taasisanii jiru. Vaayirasii COVID-19 ofirraa ittisuudhaaf hawaasni ergaa ogeeyyonni fayyaatii fi qajeelfama labsii mootummaa ittisaa fi to'annoo vaayirasichaatiif bahe hojiirra oolchuudhaan xiyyeeffannoo kennuu akka qabaatan qaamoleen hawaasaa kunniin hubachiisanii jiru. Wanni nu dalaguu qabnu hundi nurraa eeggama. Waan ogeessi yaalaa jedhu hunda haa qabannu, rabbii keenna haa kadhannu. Dhibee koronaa COVID-19 kan jedhamu haala yaaddeessaa keessa kan jiru waan ta'eef cimsitanii akka irraa of eeggattan fageenya keessan eeggachaa. Waan gorsa ogeessi fayyaaf mootummaan jedhu hojiirraa oolchinu.
Itti gaafatamtuun waajjira eegumsa fayyaa bulchiinsa magaalaa Boqqojjii aadde Haliimaa Muhammad haala tamsa'iinsa vaayirasichaatii fi duutii yeroo ammaa kana jiru sodaachisaa waan dhufee fi qaamolee dhageettii hawaasaa qaban waliin tahuudhaan hubannoo uumaa kan jiran ta'uu dubbatanii jiru. Dhibeen kun immoo yoo ilaalaa jirru daran dabalaa jira akka biyya keenyatti illee wantoonni adda addaa wanni nu sodaachisu jira. Kanarraa kan ka'e hubannoon kun abbootii gadaa dabalannee akkuma har'a argitan kana abbootii gadaa dabalannee abbootii amantaa ogeessa fayyaa akkasumas haadholee siinqee dabalannee hooggansa bulchiinsa magaalaa dabalannee hawaasa kana keessattuu guyyaan irraa guyyaa gabayaati hubannoon bal'aan hawaasa keessatti kennamuu qaba jenneeti bifa kanaan kan karoorfannee itti deemaa jirru jechuudha. Kaantibaan magaalaa Boqqojjii obbo Asnaaqee Tasfaayee hawaasa biratti dagachuun waan mul'atee fi abbootiin gadaa haadholiin siinqee abbootiin amantaa fi ogeeyyonni fayyaa COVID-19 irratti hubannoo hawaasaa kennuudhaa fi sochiin isaan taasisan kun jajjabeeffamuu kan qabu ta'uu ibsuudhaan hawaasni gorsa kana hojiirra oolchuudhaan vaayirasii koronaa ofirraa ittisuu akka qabaatu dhaamanii jiru. Hawaasni keenya ergaa darbu kana karaa guutuu ta'een fudhatee hojiirra oolchuutu irra jiraataa jechuudha. Nus akka bulchiinsa magaalaa keenyaatti tarkaanfiiwwan adda addaatti kan fudhachaa jirru keessattuu bakka hawaasni walitti baay'atu kana dhibee kanaaf saaxilamuu danda'u kana iddoo gabaa bakka 3 ture gara bakka 6tti ol guddifnee jirra jechuudha. Namoota harka qalleeyyii sababa vaayirasii koronaatiif miidhamanii fi hawaasnis deeggarsa gochuu akka qabaatu qaamoleen kunniin hubachiisanii jiru jechuudhaan kan gabaase waajjira dhimmoota koominikeeshinii mootummaa godina Arsiiti. Cimsitanii akka irraa of eeggattan fageenya keessan eeggattan. Bulchiinsi magaalaa Bishoftuu qonnaan bultootaa fi waldaalee enterpiraayizii gara investimentii ce'aniif beekamtii kenne. Yeroo kanatti bulchiinsi magaalichaa sheediiwwan 251 seeraan ala qabaman akka hojii dhabdootaaf qooduun ibsamee jira. Qonnaan bultoonni hojjetanii gara investimentii ce'an 43 kana carraa hojii 1586 uumameefis beekamtiin kennamee jira. Dameen hojii investimentii qonnaan bultoonni kunneenis maanufakcharingii fi furdisaa horii irratti kan hirmaatanidha. Investoroonni gara investimentiitti ce'an kanneeniif lafni kaarimeetira 200,000 kennameefis jedhamee jira. Qonnaan bultoonni gara investimentiitti ce'an kunis kaapitaala birrii miliyoona 100 fi miliyoona 35 kan qaban ta'uus himamee jira. Waldaaleen enterpiraayizii xixiqqaa 19 gara investimentiitti ce'aniif iddoon hojii akka kennamuufis himamee jira jechuun Teediroos Tolaa gabaaseera. Finfinneetti manneen foonii seeraan alaa 132 irratti tarkaanfii fudhachuusaa biiroon bulchiinsaa fi nageenya magaalichaa beeksisee jira. Manneen foonii kun mana qalmaatiin alatti warra qalan gabaaf dhiyeessan akka ta'e biirichi beeksiseera. Sakatta'iinsa taasifameen weerara koovidii kan uummataaf saaxilaman manneen foonii kana keessaa rakkoon qulqullinaa akka jiru biirichi beeksisee jira. Magaalaa Finfinnee manneen foonii 4,000 akka jiran kan hime biirichi manneen foonii dhibbeentaa 30 kan ta'an mana qalmaa qeeraatiin alatti warra qalan akka ta'e biirichi beeksisee jira. Sababa mana qalmaatiin alatti qalaniifis mootummaan galii birrii biliyoona 2 akka dhabees ibsamee jira. Sakatta'iinsa kaleessa taasifameen manneen foonii 132 irrattis tarkaanfiin kan fudhatame yoo ta'u foon warasamee namoonni to'annoo jala oolanii jiru. Kanaafis hawaasni of eeggannoo cimaa gochuu akka qabuu fi namoota manneen qalmaa qeeraatiin ala qalanii foon dhiyeessan hawaasni akka saaxiluu qabu biiroon bulchiinsaaf nageenya magaalaa Finfinnee waamicha dabarseera. Biifi qisaasama yeroo maqsuun fedhii maamiltoota isaa guutuu